Kuni akkuma beekamu Jawwee yookaan Sattaaroo jedhama jechaadha. Maafiyaadha. Maafiyaa keessaa iyyuu nama qabee jechaadha. Nama sodaachisuun mallaqa namarraa kan fudhatudha. So akkuma inni jiru argaa jirtanii, akka inni jiru laala, laala akka inni itti deemu. Ilaa akka inni itti deemu kun nama bu'ee jennaan hagasi bakka. Waan jiruun tun nama irratti aboo. Qoy, sila namni marti maa kanatti na amaarra na qoy. Aboo, aboo taane, aboo kayya, aboo of ajjeesu naa wayyaa, aboo taane. Kunoo of ajjeesuudha argaa jirtanii meeqa nama jiruun mara akkana jecha, kunoo ni booyaayyuu argaa jirtanii. Kuni maqaan isaa Saalahaddiinoo jedhamu jechaadha. Maqaan isaa Raastaadha, garuu ni booya, sodaattuudha. Ni sodaata, waa sodaattuu godha baay'ata isin geeraame jechaadha. Akkatti mataa lafa gadi qabeetiin taa'u laala. Namni akkanaa kun dhumti isaa bakka of ajjeesuudha jecha. Of ajjeesa jechaa jira, bakka jiraachuurra yoo of ajjeesan si wayyin aree. Akkas jedheetiin yaadamee maaliin akka inni ta'u immoo wajjin ilaaltan jecha, akka itti ol daalee gallaaloo ebada lafee kiyya. Hin boo'in ka. Eenyuma abbaa isaati qoy? Eenyuma abbaa anattu si jira moo maal? Mallaaqa moo? Ana irraa si fuudha. Ana osoo jiru moo, ani osoo jiru moo, eenyu abbaa isaati keessatti dubbatu waan jiru? Eenyu? Ee gurba, kot kot kot, si argeera, kot. Akkuma beekamu kun Riidimaa Gaangii kan jedhamu san yookaan Riidimaa Goos, uffanni isaa kun yookaan laalan namuma gangster wayii fakkaata, garuu inni gangster osoo hin ta'in baangistera isin jedhamchaadha. Sodaattuudha yoo nama akkana laaluuf garuu jechaadha, waan humna qabu itti fakkaate of jajiinsaan tokkoffaa, garuu oltuma irratti immoo dhumarra jira. Ayi, warri akkanaa kunillee rabbi isin haa laaffisniin jedha. Wanna har'a gabaan hin jirtu iyyuu fila, akkamumatti oola ooltiin har'a. Wanna ooltiin har'a hin taane, bakka hin taane, hin taane, hin taane, hin taane, hin taane. Ooltiin har'a hin taane. Argaa jirtanii kunoo kun immoo ooltii har'a hin taane, hin taane, hin taane jedha. Woota akkasiin ila caammaa isa waan fakkaatu hattuu, hattuu yookaan immoo kuni maqaan isaa Reeddoo jedhama isin gara machaadha, garuu hattiin isaan tokkoffaa baree akkam jira, yoo sodaadhe, yoo wayii sodaadhe isiniin jedha. Laalaa akka inni itti nama laalu. Eelayaan inni nama dhayu eleelelaa walitti ciniinate, bakka na dhayuudha kun, anumayyuu na dhiisu, na dhiisu, na dhiisu, na dhiisu. Allah rabbii kiyya narraa qaba hattu. Oh. Saalishaa, maaliin baddee? Maaliif baddee sila sin argine? Haara bannaati, maal badeen bannee badhima jiraan. Maal ta'e beektaa? Dhiismee bannaa maal godhaa, dubbadha amma, dhiis dhiisaa ta'u. Jechaan dubbadhu, dubbadhu, maali bari yoo dubbatan namatti of keessaa yoo baase si galee raame wanni yookaan wanumaan taate iyyuu si Maal keessaa. Akkana jaaladhee akkanaan hin bada jettee yaaddaa, garuu na beektaa miti. Anallee bara santu naa galuu deetin inni barbaadu, santu naa galuu deema, maalumaaf akka ati baddee naa galuu dee bara si bilbila silkeen kee cufa, maali qoy? Wanni ani bareef si taayimu. Maal taatee natti mika, maali? Mucaa maafiyaa, mucaa ganda keenyaa tokko bakka ofirraa dadhabisiin jedha, na sodaachisaa, bakka halkan mana manaa baan natti dhufee, halkan mana manaa baan argaa mucaa bakka akkuma jirre kana hagana gahaa beekta. Innaa bakka akkana na dhufee deemee, dhiisii, bakka akkuma jirre kana na sodaachisaa, maal na godhaa. Dhiisne. Eenyuun akkas godhu? Eenyu abbaa isaati qooyi kama akkana si godhu suni eenyuuni? Mucaan badaadhaa, dhiisi. Dhiisi, hin dhiisu. Dhiisi, dhiisi, dhiisi bara. No, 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 eenyuun? Ani Eenyuun? rakkoo keessa, sodaa keessa si galchuun barbaadu. Ati obboleessa kiyya, sodaa keessa. Si galee raame chala, obboleessa chaa waliin dhalachuu qofa miti, si galee raame chala. Saniifuu yoo ati si tume akka ana tume laala, si galee raame chala. Yoo si sodaachise akka ana sodaachise laala, si galee raame chala. Saniifuu yoo chala mucaa kana na fide, anatu akkana fudha laala, akkana fudhee hin ajjeesaan. Si sodaadhaa. Si tuqee moo? Oh my God, oh my God. Na bira fidi biiruma mucaa kana bira na fidi. Bakka wanni asirra barbaadu akka mucaa kana bira na fiduudha. Taa'i lakki Eessa jira taa'i. mucammaa kun eessa jira? Jetteere? Eessa jira mucammaa kana natti fidi eessa jira? Hayyee erga jette mucaan kan jiru kun asirra daqiiqaa takka. Maali itti Asirra daqiiqaa takka erga jette kottu bakka adeemu. Ah maal taate maal taate? Ah maal taane jechaan? Ati goddanyaa kiyyaa mi eega jette ka'ee bakka adeemu. Yaa hin deemna hin deemna hin deemna hin deemna qoy waan yaa si dabar hin beeka akkanatti si galeera garuu maaliif ji'a dhuftu faan deemne torbaan dhuftu faa jecha amma dhiqqoo Amma deemna, amma deemna. Beellama qabachuu danda'a si galeera micha sababa sanii maaliif Qoy ati sila natti qoosuu barbaadde? No ergeette maal maal Hiriyaa kiyya kan dhugaa eegataa Ah, ah, kottu bira si fida. Asirra daqiiqaa takka. Kootu Kai. kootu Kottu. yaa Kottu. Adeemu. Ooy waas hin jedhu tokko jira maal ni beektaa? Ani amma osoo wajjin deemaa jiru. Osoo wajjin deemaa jiru jecha. Natti namni na bilbiluu danda'a yookaan sii galee yookaan chiikitee yookaan namni maan ta'e na bilbiluu danda'a sii galee. Yoo namni na bilbilee garuu ji'a dhuftu yookaan torbaan dhuftu deemnaa hin deebi'a ishiif doo. Namni na bilbilee beellama dursa. Hayyee kasanii rakkoo qabu namni si dawwale hin deemu. Yaa namni na bilbilee naani hin deemaan. Hayyee. Yaa. Rakkoon qabu. Namni bilbilee raawwan. Halo. Ah. Ah manatti moo? Manatti dhufa bakka manatti dhufa. Mee qabi eentu dawwale? Ah. Mee maaltu dawwale eentu dawwale? Bara waan dawwalan na fakkaata. Nama waan. Haadha taa'i. Namni waan bilbila na fakkaata. Namni wanni hin ta'u. Natti qosoo barbaaddaa? No namni wanni hin ta'u. Maal so qoosisina? Namni kiyyaa mi ka dhugaa? Jechaa namni waan bilbila na fakkaate kaa. Namni Kunoo bilbila eentu si dawwale hiriyaa ijaan Namoonni bilbile garuu yeroo tokko tokko mobaala kiyya irraa rakkoo mobaalaati. Rakkoo mobaalaati maal godhuu danda'a rakkoo mobaalaati. Kunoo kot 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 kot. Waan si jedhe san jechuu sa'aa 3 keessatti yoon fidin bakka si dhumata. Sitti beera. Yaa? Achi deemi. An deema an deema an deema an deema an deema. An deema. Kottu ati moo sa'a 8 keessa yoo fidin fidin sa'a si dhumata jedhee bara fiduu si fiduu qabami. Fiduu waan kottu anaaf hin hafu. Maali tuni dhamaatu? Qo'aan ka jedhu si mucaa hin tumanaan jettee akkamitti osoo uummata takka biraan hin godhin biraas fide. Ani maal Sila maal maal inni kun maal jechuu? Maal jechuun? Maal osoo dhakka? Ani yoo mucaan na dubbate mucaan akkana waan du'e fakkaata. Maali? Ani waan itti fakkaata. Maali? Mucaan humna dubbatee. Ati immoo maal jetta sila ani maal mucaan kun bara haga inni fuudhu jecha ani bara keessa keessa jecha maal yaadeetu ni mita mucaa kana amma akkana olee nani yookaan Ani daa'imaa miti na soo humna yaadu. Na soo humna yaadu. Ani immoo nama bara Maal fuuldura qabu caqasu? nama fuuldura hiraa Maal si caqasu? Uummata akka wanna si caqasu hin jiru. Na caqasu waan tokko. Sin caqasu. No tokko gadi bu'i anas hin jedhe maaliif hin jedhe beektaa mucaa kana amma akkana godhee nani dhiis. Ji'a dhuguftu Ani hiriyaa kiyya kan dhugaa jedhee, ani beellama wayii sitti waan himan. na caqasi beellama wayii waan godheef jechaadha amma silaa poolisii illee na qabdee yookaan isa waa godhee beellama kana fixadheen booda jechaadha ji'a takka yookaan torbaan takka jechaadha ani jechaadha obboleessaan kee argate booda jecha wanni kan kee wanni kiyya sii galeeraa jechaadha. Osoo obboleessa kiyya taate. Wanni kan kee wanna kiyya hin ajjeesa. Na dhawoo daale? No isa sii galeeraa jecha isa ani maal si ati wanni kan kee wanna kiyya ani kana dhiisi kana dhiisi kan bu'aas miti jechaadha amma jecha yookaan aarteerta sii galeeraa jechaadha. Aara aartee aarri mata na baa jira malee maal ta'a? Aarteerta baqa. Akkamiin aarri? Akkamiin aarri? Biyya si fidee kan ginnee waan gurtu kana hagana gaabar. Manaa waan hunda dhufu kun. Maal sila bar namni furdate fi timaatiin furdatu akkana gowwe jechaadha. Eentu kaasa? Maa waan godhee hojjetan? Maa waan godhee? Like Bruce Lee fitratiin kiyya bara kiiloo bitee. Ana irratti yaa, ana irratti yaa, ana irratti, ana irratti, narratti yaa. Akkana dhahee naan dhumatti irratti. Narratti yaa hin dandeessa. Isa irratti maa akkas hin goone? Torbaan takka yookaan jedha akkas jedhee laami torbaan takka booda jechaadha. Maqaa mayyuun jijjiiradha yoo akkas hin godhe maqaa kiyya jechaadha. Riidhaa Ilaalame. Raadeedhaan hin jijjiiradha bakka isan haa godha. Ilaalame. Walumaan laala. Amma dhiisi jechaadha. Amma argeertaa jechaadha. Waan mucaa kanaaf aarreera si galee jechaadha. Qoraa hattaa goonu adeemneetiin maali? Yoo raahaa goone jechaadha. Si galee maal si fakkaata? Haye. Raahaa asitti of jajjeessuu irra jechaadha tokko cas cas gooneetiin raahaa goone baane maali hagumu taate? Waas hin jedhu Saalisha. Muka seera taa'e kutmee muka seera na eegishee fincaa dhufa tokko fincaan kan qabe. Mee fincaa yaa'ee. Bakka achitti muka seera irra muka seera na eegishee. Okay. Hayyee bakka adeemi sin jedha. Maal? Sarka ture mi isaalisha? Banne turte. Hin ture mi? Akka ajaa'iba. Ah, deemnu kaa bakka hin deemnaa yoo si galee ramicha yoo deemnee yookaan qophuma sitti hin deemnaa wamaa rakkoon qabu si galee xiqqoo odeessine haayaan yookaan maaliif si deemnaa jira si galee. Haa deemnu miira? Hey, waan sin jedhu. Qoy ati gurrattiin gurratti san qofa sodaata? Dhageetta hararraa jalqabee wanna isaa fiddu mara anaa fiddashi. Dhageetta? Murtoo kanaaf yaa Midhaan maal godhee argan? Eenyu akka deebee tamsaan obboleessi kiyyaa si ajjeessi galee rami. Eenyu akka deebee tamsaan Hin beeku hin beeku. Lammata hin fidin natti hin fidin natti waa takka natti hin fidin hayyee. si ajjeessa shi. Amma booda mucaa kana qabe ati maal shi? Hayyee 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 hayyee. Wallaahi Argitanii namni takka. Obboleessa dhugaa. Obboleessa dhugaa ilaa obboleessa dhugaa wallaahi bila kophee na jika. Obboleessa dhugaa. Namni takka moorsi dubbatee naan. Mucaa amma reefu san mucaa reefu san jechaadha. Argitanii miti. Argiya. Ji'a takka yoo guddate ji'a 2 ishee. Yoo guddate ji'a 2 yookaan ji'a 1. Aanutu falatti fala. Aye. Okay? Aye. Amma garuu fincaan na qabeera waan ta'eef jechaadha. Haga ani isi. Ati kooyi Yoo bishaan dhugde. na jechaadha akkasuma ta'e jechaadha. Bakka nama kana yoo na aarsu yoo aaru si galee. Doktora natti yoo aarsu bakka fincaan si qabanaa jedhe. Taa'e. No fincaan tuna qabee fincaan dhufa. Baaldi bishaan dhugdaati. No yoo aaru yoo aaru. Yoo aartu. Yaa namni fincaan bishaan dhugaami yoo aaru na dhufa. Dhufa fincaa'ee. Birrii 20 jecha akkana ta'e. Way salphina, way salphina. Kottu kottu ati kottu. Ati akkana na darbita. Maal na darbita? Yoom si darbe bara Yoom si darba naan jettee awwal. Hin jenne akkanas tuqa hin jedhe malee maal si yoom si hin jedhe yoom si darbaa bakka birrii si kennuu dhufe anam waan biraatiif miti. Dafee amma keenya birrii fidi. Birrii deema olii galami. Ee 20 fidi. Maal 20? Hin dabarsiisaa jiru kun. Dafi dabali. Fidi 50 dafi. Maal? Dafi amma tana fidi. Dhageetta? Hin dhagaa hin dhagaa Fidi, hin dhagaa fidi, hin dhagaa hin dhagaa hin dhagaa. Fidi. Amma sitti himi fidi. 50 tana bichaa qaba kaanuyyuu. Baga ta'e fidi. Deema. Bakka hin deema kaa. Deem. Ishi ishi. Hojiin biraa illee jira si fide ishi. Sin dhufa. Deem. Garuu dambanyaa akkanaan godhan. All set. Pull up, pull up, I pull up, pull up, pull up, I pull up, I pull up. Records on records, got records on records, I'm riding around in a.